Aalama dhokataa Rabbiin kalaqe. Akkatti kalaqe beeku. Waan kalaqeefillee garii nu himee garii immoo dhoksee beeku. Keessaa tokko aalama jinniiti. Aalamul khafiyyiin keessa jinnii jechuun maal jechuudha? Uumama akkamiiti? Gaaf tokko Rasuulli Rabbi jinnii tokko qabanii turan. Isaanii salaatu jiran jinniin ash'ala naaran ibidda wahii bobeessee fuula Nabi Muhammaditti darbuuf dhufe. Rasuulli Rabbi salaatuma keessa hiixatanii qaban. Nama waan kana takkaa dhaga'ee hin beekne jinnii fi ilmi namaa wal fuudha. Ka jedhu irratti hedduu namatti ajaa'iba ta'uu danda'a. Dhugumallee waan ajaa'ibaati. Wanni ilma namaatiif jinnii wal fakkeessu dura addunyaa tanatti Rabbiin ilma namaa waa lamaaf uume. Waan lama gurguddaa. Waan garii ulamaan sadaffaallee kan lafa kaa'an jiru. Isa kamtu dura Rabbiin addunyaa kana irratti fide jechuun kamtu dura uumame? Jinniidha moo ilma namaati? Jinnii mormuun hanqina amantii osoo hin taane hanqina sammuutiyyu. Maaliif jennaan waan hin mul'anne hin jiru jechuun wanti hin mul'anne hin jiru jechuun dogongora. Gaaf tokko gaafadhee ture jinnii gaaf tokko namatti qaraanee jinnii nama keessaa haasofte. Ibliis Isintu gaafata? Isinumatu gaafatamu? Ana gaafatee jinnicha. Jinnichi nama keessa haasaa malee jinnii zaahir wal hin agarre. Wal hin agarre jinni nama keessa haasofsiise. Hariiroon isaan jinnoonni ofii isaaniitii waliin qaban haala jireenyaa keessatti, hawaasummaa keessatti maal fakkaata? Abbaa kee ka du'aniin haadha tee ta duuteen wal arguu barbaadda? Bira dabranii abbaa miti warra sahaabaa si dubbisiifnu jedhu jira amma. Sa'a kana. Ijji dubartii laaltu ija sadii. Tokkoffaa ija jinniiti. Wayita dubartiin dhidhiqattee qullaa deemtu dhikrii Rabbii malee baatu jinniin hin laala jedha dubartiin. Aljinnu thalaasatu asnaafin jedha Rasuulli jinniin gosa sadii qabdi jedha. Gosa gurguddaa jechuudha. Sheekh Saalih Al-Fawzaan Rabbi umrii isaan haa kaa'u gaafatan jinnii fuudhuun danda'ama yaali garuu waan irra geette nu himi jedhani. Yoo jireenya isaanii ka walii isaaniitii qaban akkana jennee haala jireenya isaanii hawaasummaa isaanii akkanatti kaafnee haalli isaan ilma namaa waliin ittiin jiraatan hoo walitti dhufeenyi jiraa? Kanaafuu aalama kana wallaaluun iimaana irratti illee dhiibbaa qaba. Jireenya namaa dhuunfaa irratti illee dhiibbaa qaba. Hattaa addunyaa teenya tana irratti dhiibbaa qaba. Jinniin Suleymaaniif ajajamtu ajaja isaa akkasuma fudhatanii reeffaa waggaa tokko guutuu hoogganamte jinniin. Reeffaa. Miidhaawwan kanneen iyyuu akka jarri namarraan hin geenne wanni ittiin tiifamu. Akkamitti bara qaroome kana keessa of duuba deebitanii jinnirraa, seerirraa, falfalarraa haasoftan jedhina. Sababni isaa addunyaa yeroo ammaatti jinnii fi waan akka shayxaanaa, waan akka falfalaatiin faalamtee waan jirtuuf qabxiin kun yeroo ammaatti beekumsa barbaada. Waa'ee jinniirraa ilmi baay'ee fuuneerra maashaallah. La osoo ulamaan irraa seerra bareeda. Ka keessan hagana gaafa ulamaa itti ari'u hagam. Aywa. Subhaanallah. Gaafa sululli akkanaa baharii akkamii. Bahari. That podcast. Zat.